Godina Wallaggaabaatti piroojektoota 327 qarshii biliyoona 1.4 hojjetamaa turan keessaa 115 xumuramanii eebbi marsaa jalqabaa aanaa Waayyee Tuqaatti eegaleera. Eebba piroojektoota akka godina Wallaggaabaatti aanaa Waayyee Tuqaatti eegalame kanarratti waajjira qonnaa fi kellaa fayyaa dabalatee baasii qarshii miliyoona 25 oliin kan ijaaraman piroojektoonni ijaa eebbaaf ga'uu isaanii bulchaa aanaa Waayyee Tuqaa obbo Fiqaaduu Gammadaa ibsaniiru. Piroojektii bara kana miliyoona 25.3 akka aanaa keenyaatti piroojektii gosa 6 gandoota qabnu waliigalaa giddu galeessa kan godhate keessatti hojjenne. Bulchaan godina Wallaggaabaa obbo Aggaarii Nagaraa bara kana akka godina Wallaggaabaatti qarshii biliyoona 1.4 piroojektoota hojjetamaa jiran keessaa 115 xumuramanii eebba marsaa jalqabaatiif gaaniiru. Kan hafanis xumuramanii ji'a ittaanuun eebbifamu jedhan. Wallaggaabaa keessatti piroojektii misoomaa 327 ta'uu birrii biliyoona 1.4 kan ta'uun xiyyeeffannaan guddaan itti kennamee hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati. Keessumaa piroojektii akka godina Wallaggaabaatti lakkoofsaan 115 ta'u yeroo ammaa kana xumurree eebbaaf geessisnee jirra. Jalqabbii eebba piroojektoota kanarratti kan argaman hoogganaa aanaan biiroo barnoota Oromiyaa obbo Efreem Tasammaa Gamasaaniitiin. Guyyaa 150 keessatti waajjirri kun sektoroota imaaxaatiin humna dargaggoota keenyaan ijaaramee haala kanaan eebbifamuun isaa kun warra ijaare duwwaa utuu hin ta'in uummanni naannoo kana jiru deeggarsi ni godhe. Koree qindeessituun hoogganuu irratti hojii isaan hojjetan kan isaan galateeffachiisu waan ta'eef piroojektoota kana piroojektoota keessan gootanii kunuunsuun kan keessan godhatanii itti tajaajilamtan waamichi taasisuun barbaada. Hojjetoonni waajjira qonnaa aanaa Waayyee Tuqaa bakki hojii nuu mijachuu isaatiin kakka'umsa hojiif qabnu nuu dabala yommuu jedhan jiraattonni ganda giddaa Basaqaa kellaan fayyaa ijaaramee rakkoo keenya waan nuu furuuf itti gammanneerra jedhan. Akka aanaatti jechuudha waajjirri kun ijaaramuu isaatti nutis akka keenyatti baay'ee itti gammanneerra ogeessonni itti gammadaniiru. Fedhii kanaan dura qabnuuf kakka'umsa kanaan dura qabnu caalaatti amma. Hojjetaan bakka taa'ee hojjetu bakka taa'ee yaadannoo qabatu erga argateeti kan olitti hojii mootummaa kan durii caalaatti hojjeta inni yaadna jechuudha. Qoricha tanyu tajaajilaa ture buufanni fayyaan kun kanaan durayyuu amma ammoo kunimmoo bifa haaraadhaan iyyuu dhufee nuu guutamee nuu galu isaatti baay'ee itti gammannan. Rakkoo guddaatu nurra ga'ee ture garuu amma waan hundumti isaayyuu haalli isaa mijatee kan nama gammachiisu waan namatti toludha. Hojiinsaa ijisaa bareedaadha.